jechuudha. Abiraamii mucaa maaliif Ruuttaatti hin deebisne? Egaa yeroo tokko tokko akka isheen na goote akka inni na godhinii irratti tataasisa kan jedhu yeroo akkatti nama miidhu ni jiraata jechuudha. Yaalii isaan irratti yaalaniidhaanii osoo nagaadhaan karaa nagaa ilaaliitii bahe jedhaniini akkasittiin irratti bashaqqaxuu baatan yoo ta'e mucaa kana fuudhee Abiraamis hin ba'a jedhee si hin yaadu. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan siniin jecha egaa kan guyyaa kaleessaa viidiyoonni jechuudha ajaa'iba calluman jedhan ilaalee naman jechuudha na garuu immoo jechuudha amma fakkeenyaaf Hermeellaa fa'ii qabanii jechuudha faranjiin fa'ii fidii mucaa jedhaniini turan jechuudha na eessaa fiddi siniif haa deessu malee dhugaan siniin jedhe jechuudha mucaa kan fuudhe Abiraam Kan immoo gidirfamaa jiru immoo intala kana jechuudha. Ishii biraa ofisaatiif geesse. Malee ishiin fidi hin jenneen. Sin garuu situ fidi jedheenii situ yaada hireefi kan jettan jechuudha. Na ishii yaada hin hirreefi akka nuti arginetti maaliifi fiddee dhufte mucaa ittiin iyyuu gaaf sana iyyuu dubbachaa turte jechuudha. Egaa hordofanii konkolaataa keessatti ishii qabanii haala sanadhaan jechuudha kan itti ka'aniitoo jiranii. Asumatti na eegaa jettee ishiin immoo yeroo lammataatiidhaaf egaa Abiraamin qabattee dhufteetoo jirti jechuudha. Na maaltu akkana isaan godha? Tibitiin isaanii kun maalidha? Ilmoon kan kooti jedhee jechuudha. Abiraam yeroo inni itti dubbatutti argitaniitoo jirtu jechuudha. Egaa maaltu si galchee? Maaltu si dhibee? Maaliif immoo ishiidhaanii inni sin qabdanii doorsistanii maal sin goote? Waa'ee lolii yoo ta'e immoo anaan na gaafachuu qabdu malee ishiidhaan miti kan gaafachuu qabdanii. Maalidha innati dubartiin morma fuute harka gottottee amma harki ishii dhiigu dirasitti jedhee lolaadha kan ture jechuudha. Abrahaamii jechuudha. Jalqaba isaayyuu situ kana fide jechuudha. Dubartiin kun akka ishiin kan hundumaa taatu situ xaaxaatti fide jechuudha. Maalis haa ta'u maali karaa barbaadde waan barbaadde yaaluu dandeessaa mucaan torbaan tokkos torbaan lamas si bira turuu danda'a garuu haadhatti deebi'uun isaa hin oolu jechuudha. Kanaaf iyyuu haatis gadditee boochee Maalittuu kana taasisee jettee namas dhabuu maal ta'uus irraa akkasumatti boruu keedhaaf yaadiitii fageessi yaadiitii jechuudha. Har'a osoo hin taane namni miidhama har'a osoo hin taane boruu isaa yaaduu qaba. Boruu waan waan hin beekneef haadha kanatti deebisi. Yoo miidhamtes miidhamiiti. Waan miidhamte immoo hin qabdu. Ati ilma dhiiraati. Kan baate ishiidha. Kan itti waan baay'ee arge ishiidha wanta ta'eef yoo si miite iyyuu jechuudha. Na jalqabas immoo jechuudha situudha kan ruuttaadhaan jalqaba handedhe kan miidhe jechuudha. Isas immoo yaada keessan walii galuu dhabuu keessan nama gidduu galchuu keessanidha. Hololli baay'ee ta'e kan rakkoo keessa seentan jechuudha. Kanaaf deebisuu. Dhuga dubbachuuf jechuudha viidiyoo waraabuu jalqabee natti dhufnaan bayee badee jechuudha bayeen bade. Innaa haala sanadhaan yeroo isaan dhufanitti maaliidhaaf dursiste gaa'een jechuudha. Akkas taasise yookiin immoo amma isaan wal loluu ga'anitti maal jedhanitti kan ta'e jechuudha. Na baay'ee tokko nama jibbisiisaa busiyyeen illee haasoftee turte akkasumallee jechuudha bakka adaaniin fa'iillee waan baay'eedha jechuudha. Ishiinis immoo haasofteetti dassitaa faana jechuudha. Na nageeffadheen tasgabbaa'e calluma jedhe jechuudha. Tokkoffaa immoo dadhabees ture. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha edda ramadaanni dhumee miilli koo gadi jechuudha. Kunoo mudhii koo kanaa gaditti tokkichi illee nan jiru jechuudha. Na caccabe na dhukkubaa jira jechuudha. Sana sifachi kakkaachaa ture natti fakkaate na amma na lamattanii nyaata hojjechaa ture. As nama kudhanidha. Bakkee biraatti immoo mana warra haadha isaa jechuudha na asitti qophaa'ee bira deema ture jechuudha. Kanarraa kan ka'e jechuudha mar'imaan koo intitti na daakame jechuudha hordoftoota kiyya. Haa ta'u iyyuu malee jechuudha baay'ee tokkodhaani namatti dhaga'ama jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf dubartiin tokko yeroo akkatti miidhamtu nan bar isin barbaadu jedheenii erga gara Hermeellaa dhaqee jechuudha namni tokko mucaa araasii dhiisnaa mucaa guddooyyuu haadhumatti dhiisee deema waanta ta'eefi Abiraam irraa fokkisaa jira Abiraam irraa bareedaa hin jiru jechuudha isa dhugaan akka kiyyatti jechuudha kanaadhaani nan taqayyama yookiin immoo bakka sirrii miti jedheenan jechuudha maaliifi wanti hundumtiyyuu ammaaf edda hiriyaa ishii dhabdee edda gaa'ela ishii dhabdee mucaa ishiiti wanti ishiin itti waan hundumayyuu dagattu jechuudha dogoggoruma ishiiti kun hundumtiyyuu dogoggora ruuttaati mana ishii dhabuun sirreessuunis harka ishiirra ture akkuma balleessite sirreessuunis harka ishiirra ture dhugaa dubbachuuf jechuudha na hin danda'amne immoo jechuudha. Maaliif warra namaaf hin taane, warra maalummaa jaalalaa, Maalummaa gaa'ilaa hin beekne dhugaa dubbachuu jechuudha. Na baay'een shaamarranii osoo gaa'ilatti hin galiin, osoo jireenya hin eegaliin jechuudha. Waa'ee gaa'ilaa xinqiqa godhanii warri beekan jiru. Kanaaf gaa'illi isaanii jabaatee dhaabbataa jechuudha. Na egaa waxatee waliin jedhu, maaltu akkana si godha waliin jedhu, waan baay'ee waliin jechaa turanii, akkasumallee faranjiidhaan illee maaltu akkana si goggodha, maaliif akkana taataa, an daa'ima jedhee nan si dhiise, daa'ima taatee immoo of kabajuu yoo baatteetta ta'e immoo akka itti of kabaju sin agarsiisa. Hiyyuudhaanis immoo amma ta'e isaa holidha, areeda baasteetta, kanaafuu yoo deebiteetta ta'e deebi'i, tasgabbaa'i, nagaatti jiraadhu, jireenya kee jiraadhu, ani sin dhiiseera, na dhiisaa kan inni jechaa ta'u ture jechuudha. Egaa Ruutaanis immoo ani kabaja maatii isaatii, kabaja obboloota isaatii itti jedheenani waan hundumayyuu cal jedhe malee akkan barbaadetti mucaa kiyya harkaa fudhachuu hin dadhabu jettee, ishinis haala nama gaddisiisuun, haala laphee namaa cabsuudhaan kan haasawaa turte jechuudha Dassitaa faana. Egaa hin dubbadheera yeroo darbee, Dassitaanii Ruuttaadhaaf jedheeni Awurooppaa dhiisee jedhee hin dhufas jedhee dubbadhee ture, dhufees ture, suuraan illee Awurooppaa siif jedhee dhiisee poostillee godheen turani jechuudha. Na dhugaa dhagaa ishiidhaaf jedheen jedheetoo jira jechuudha. Ishiidhaaf jettanii wanti isin gootan tokkollee hin jiru. Dubartii kanaaf jedhee namni haarsaa kaffale tokkollee hin jiru. Irraa hojjateet, irraa bu'aa buufateet, irraa jireenya isaa geeddarate malee namni jechuudha. Dubartii kana miidhamteet baqaa kana keessaa bahi, irratti xiiqiin hojjatiin, abbaa manaa kee irratti amaan hojjatiin, yoos deebi'ee sii gala namni jedheen hin jiru. Itti muddi, itti jabaadhu, dhiirri yoo akkas godhan malee hin taatu jedhaniini itti jajjabeessanii, itti waan baay'ee godhanii, kinoo abbaa manaa ishee dhabsiisanii, mucaa ishee dhabsiisanii har'a jechuudha. Dhala jechuun wanta salphaa miti. Dhugaa dubbachuun wanta salphaa miti. Wanta harawwaadha. Wanta hojjattee hin finne. Wanti Waaqa sii kennedha. Abiraam akka inni hin miine hin beekne dhibbaan dhibbatti jechuudha. Ishii faana ciisaa ture, harma hoosisaa turte. Har'a garuu yeroo qophaa ishii ciiftu ani hin beeku. Hin beeku. Maaltu akka ishiitti dhaga'amuu fi maal keessa akka jirtu jechuudha. Amma maa jaalattu Hermeellaanis kana balaaleffachuu qabdi. Balaaleffachuu. Ani rakkoo natti fida waan ta'eef deemee deemee ani namoota faanas wal boboccooquunis anaan nan barbaachisu. Ani sin jaaladha. Atis yoo na jaalatta ta'e mucaa haadhatti deebisi. Haadhaan bareeda, hin miidhama, dhukkubsachuu danda'a jetteeni deebisuu danda'uu qabdi. Inni dhalee fi inni guddisu iyyuu tokko miti. Isa dhugaan siniin jedhe. Hermeellaan homaa tokko iyyuu hin beektu. Ganaa dhalan argina jetteetti. Ruuttaan amma ta'e itti qoramteetti. Innaa yeroo inni akka barbaadetti ciisu mucaan kun yoo fooxaan of xaqallalee of affanee of waan tokko ta'e hoo hin hubatne meesaan iyyaanni hin fageessanii bakka dhala kootii, maal ishee kootii, qifixxishee kootii dhee goottotee fuudhee deema jechuudha. Bahe erga bahe immoo achi wanni ta'uu qaba jechuudha. Balleessite ishiinis balleessa, Abiraamis dibbin godhe, lacha isaanii dibbin godhanii balleessanii wixxir godhanii, isa dhugaan siniin jedhe. Kanaaf iyyuu kun ani hin beeku. Ani jedheera, booda gara biraatti deema, ani hin beeku. Ani hin beeku, ani hin beeku, ani hin beeku, ani hin beeku. Nama sodaachisa akka ta'e, nama sodaachisa gana kan hin jedhamne jechuudha. Waaqayyo nagaa isaaniif haa buusu. Namni waggaa tokko guutuu qanaxxasee jechuudha wal nyaata. Inna kana isiniin jedha, hordoftoota koo, isinan jaaladha. Shalom.